موعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. لن تستقيم حياتنا إلا به. Bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fi umqil Qur'aan sagantaan keenya itti fufee jira. Har'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hayyama isaa yoo nuu tahe, fedhii isaa yoo tahe, jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata addunyaa tanarra jiraatee fi ergamtoota inni isatti erge jidduutti akkaataan inni ittiin fayyadame, bakka walitti tokkoomse, akkamitti ummata kanaa fi nabiyyoota walirratti yaame, akkamitti immoo addaan gargar qoode. Kana waliin laalla. Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratu Shu'aaraa nabiyyoota hedduu seenaa isaaniitii fi akkam ummata isaanii waliin dabarsan nuuf tarreessa. Isaan keessaa Rabbiin akkana jedha. Kaddabat qawmu Nuuhin il-mursaliin. Ummanni Nabi Nuuh, ummanni isaa, kaddabat qawmu Nuuhin. Ummatni Nabi Nuuh nabiyyoota kijibsiisan. Li'anna Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dhufna. Nabiyyiin isaan kijibsiisan nabiyyii tokko. Mursal hin jenne, mursaliin nabiyyoota kijibsiisan. Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi ummata sanitti hin argamne. Nabiyullah Iisaa alayhi salaam ummata kanatti hin argamne. Nabi Muusaa alayhi salaam ummata kanatti hin argamne. Ummanni kun Nabi Nuuh hangafa nabiyyootaa, hangafa ergamtootaa, ulul azm kan ta'e kana yeroo kijibsiisan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota kijibsiisan jeen. Maaliif? Ergaan nabiyyootaa jecha laa ilaaha illallah jedhu kana, takkichaa kana kijibsiisuudha. Ergaan isaanii kana. Namni ergaa tana dide nabiyyoota hundatti kijibsiise jedhama. Ergaan isaanii quuluu laa ilaaha illallah, akka nabiyyiin keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi yaa qawm, yaa ummata kiyya jedhan. Quuluu laa ilaaha illallah tuflixuu. Jecha laa ilaaha illallah kana ja'a najaa baatanii jedhan. Ergamaan hundinuu hoggaa ardii kanarra dhufu maa lakum min ilaahin ghayru. Rabbiin malee, isa isinii uume saniin maletti gabbaramaa biraa ni qabdanii, eessaa fiddan jedhan. Ergaan isaaniitis jecha laa ilaaha illallah, haqan gabbaramaan Rabbi tokko malee hin jiru kan jedhu kana ardii kanarratti sabachiisuuf, ilmi namaa karaa haqa qabatee, Qur'aana qabatee, kitaaba isaa qabatee akka Rabbii bira gahuuf, ilma namaatii fi Rabbi walitti jaalachiisuuf, ilmi namaa akka Rabbi jaalatu, Rabbi akka ilma namaa jaalatu godhuuf. Kana keessatti namni isaan jala deeme ni milkaawa. Ka isaan irraa garagale hoo ni kufa, ni fashala. Kaddabat qawmu Nuuhin al-mursaliin. Ummanni Nabi Nuuh, ummanni isaa nabiyyi kana kijibsiise. Nabiyyoottan mursaloota ergamtoota kiyya hunda kijibsiisan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idh qaala lahum, asitti deemna har'aan tan ammas. Idh qaala lahum akhuuhum Nuuhun alaa tattaquun. Hoggaa inni ergamaan Nuuh maal jedhu? Idh qaala lahum akhuuhum jedhe. Hoggaa nabiyyiin obboleessi isaanii jedhe. Obboleessi eenyu? Ummata kana obboleessa isaanii kan ta'e maal godhan? Kijibsiisan jedhe. Achi dabreet Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuratu Shu'araa ayatuma 123 keessatti kaddabat caadun ilmursaliin, ummanni Caad nabiyyoota kijibsiisanii, nabiyyiin isaanitti ergame tokko. Idh qaala lahum akhuuhum jee ammaas hoggaa inni ja'u obboleessi isaanii isaaniin ja'u. Obboleessi isaanii kam? Huud. Ka isaanitti ergame eenyu? Huudi. Walaakin nabiyyoota hunda kijibsiisan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nabiyyi hunda kijibsiisan. Nabiyyi hunda kijibsiisuun san eessarraan dhufte? Jecha Huud fidee dhufu sanirraa dhufte jechuudha. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nabiyyoota hunda akka kijibsiisanitti lakkaawe? Dhufnee ilaalla. Akkasumas itti fufe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ergaa isaa kaa nabiyyoonni hundinuu eega dubbatan booda kadhabat thamuudul mursaliin jee ammas. Ummanni Samuud ergamtoota kijibsiisanii ka isaanitti ergame garuu nama tokko. Idh qaala lahum akhuuhum obboleessi isaanii obboleessi eenyu? Saalih namni ja'amu Nabiyullah Saalih alaa tattaquun jeen sa Rabbiin sodaattanii walaakin jecha lamaan kana likkitti qabadhaa kadhabat thamuudul mursaliin akhuuhum mursaliin akhuuhum mursaliin akhuuhum Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adda hin baafne kadhabat thamuud mursaliin idh qaala lahum akhuuhum hundaanuu akkana jedhu jira. Achi oofeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee Aadiis hoggaa fixe booda ummata tokko dhufe ummata Madiyan jedhamu. Ummanni Madiyan Rabbiin Madiyan kana ayat suuraa kana keessatti maqaa biraatiin isaan yaame. Kadhabat ashaabul aykatil mursaliin. Ashaab warri muka gabbaru san jee. Eykaan muka, maqaa mukaati. Mursaliin idh qaala lahum warra muka gabbaru san hoggaa jee maal jee idh qaala lahum akhuuhum hin jiru ammaa taraa tana. Idh qaala lahum shu'aybun alaa tattaquun sa Rabbiin sodaattanii. Ammaan tana warra biraa idh qaala lahum kadhabat thamuudul mursaliin idh qaala lahum akhuuhum saalih. Kadhabat Aadun al-mursaliin idh qaala lahum akhuuhum Huud. Kadhabat qawmu Nuuhin al-mursaliin idh qaala lahum akhuuhum Nuuhun alaa hundinuu Nuuh, akhuuhum Huud, akhuuhum Saalih, akhuuhum Nuuh, akhuuhum Saalih, akhuuhum Huud hunda akkana fide jechuudha. Walaakin suuratu Shu'araa ayata 177 irra hoggaa dheynu idh qaala lahum Shu'aybun akhuuhum keessaa baase jechuudha. Maaliif keessaa baase Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Hikmaan bakka tana jirtu maali? Ayatoota kanarraa jechoota waliin maxxansinee ergaa Rabbiin Qur'aana kana keessatti nuu dabarsuu fadhe gabaabsinee irraa ilaalla jechuudha. Kan dura kadhabat thamuudul mursaliin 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 mursal mursaliin jenne jechuudha. Mursaliin walirratti qabee ergamtoota jenna. Maaliif jechi isaan deemaniin jecha laa ilaaha illallah waan ta'eef lakkaan nama takko kijibsiisuun amantiin Islaamaa wanni isiin laallattu namoottan osoo hin tahin mabaadi'a inni deemuun sani jechuudha. Abbichi isaan kijibsiisan san osoo qofa hin laalamin waan inni deemuun san laalameeti kijibsiisanii jechuudha. Wanni inni deemuun laa ilaaha illallah waan taateef isa kijibsiisuu jechuun namoottan isa fakkaatan hunda maal godhuudha kijibsiisuu ta'e jechuudha. Inni lammaffaa akhuuhum akhuuhum jecha kana keessa osoo hin baane tanaafuu mabaadi'a fikraa ilaalcha namni deemuun san laallama malee islaamummaan keenya Rabbiin hoggaa aayatoota kana keessatti cumqii isaa keessatti jechuudha hoggaa keessa gallaallu kan nu himu namoottan san qofa namoottan diin islaamaa namaaf himan du'aata haa tahu warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa ulamaa'ii haa taatu karaa Rabbii keessatti nama yaamuu keessatti Rabbiin isaaniif laaffise waan inni deemuuf saniitu laallama malee maalummaan isaatii fi inni kun eenyu maaliin hoggaa sanitti isa kijibsiisuun isa qofatti ka gad hin dhaabbanne gama namoottan ergaa kanan deemu san hunda laallatti jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Shu'ayb irraa du'a maaliif akuuhum jedhe. Walaakin ayatoota biraa keessatti suuratul A'raaf keessatti hoggaa jedhe idh qaala lahum akuuhum Shu'ayb jedha. Bakka lamaan kana Rabbiin Shu'ayb maaliif irraa baasee asitti waan ni godhe. Hoggaa Madiyan jedhamu Madiyan jechuun maqaa waa lamaati. Takka ummata tokko jira kan maqaan isaanii Madiyan jedhamu, Madiyanitti yaamaman. Ammaasis bakka tokko jira bakka bishaan irraa dhugamu, ganda tokko kan bakka eela bishaan irraa dhugamu Madiyan kan jedhamu. Ummanni kun achirraa kan moggaafame jechuudha. So achirratti maqaa kanaa fi maqaa biyyaatii fi maqaa bakkaatiin hoggaa isaan yaamu fi maalummaa isaaniitiin hoggaa isaan yaamu garaagaratti jechuudha. Waan isaan gabbaraniin hoggaa yaamuu fi hoggaa isaan itti waamamanii fi waan bakkaan hoggaa waamaman garaagara jechuudha. Kanarraa maal fudhanna? Namni isaan hoggaa ibaadaadhaan isaan wassafu akuuhum obbolummaa san keessaa baase. Maaliif obbolummaan inni Shu'ayb isaanii wajjiin muka tana hin gabbaru. Inni kan gabbaru Rabbii tokko qofa waan ta'eef. Walaakin obbolummaa gandaa, obbolummaa biyyummaa, obbolummaa sabaa wajji qabaachuu waan tureef, naannowa tokkotti waan wajji dhalataniif, Madyan hoggaa tuqamtu "Idh qaala lahum akhuuhum Shu'ayb" ja, "Wa ilaa Madyana akhaahum Shu'ayba" ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. So tanaaf obbolummaan akkuma arraan tana jirtutti sabummaadhaan obbolummaa jira, biyyummaadhaan obbolummaa jira, naannoodhaan obbolummaa ni uumti. Obbolummaan kana caalu hundi garuu obbolummaa Islaamummaati. Anaa fi ati sabaan, afaaniin, naannowaan, gandaan takka ta'uu dandeenya. Obbolummaa walitti qabna. San Rabbiitu lafa nuu kaaye. Maaliif Nabiyullaah Shu'ayb ummata Shu'ayb ummata Madyanii wajjiin hoggaa gandaan yaamuun adda godhe. Walaakin anaa fi namni biraa hoggaa bakki aqiidaa dhufte, bakki ibaadaa dhufte garaa gara jechuudha. Akkaan akka obboleeyyan keenya kan biyya tokko waliin jiraannu, kan kiristaanaa haa jennu, kan amantii biraa haa jennu, obboleeyyanii maqaa biyyummaatiin, walaakin maqaa aqiidaatiin obbolummaan ni hafti. Aqiidaan laa ilaaha illallah akkuma isaan na wajjiin hajjii hin dhufne, anis beeta kiristaana san hin deemu jechuudha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummanni Qureeshiidha Nabi Muhammadiin salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jaaniin gaafii dhiheessaniif, hidda akkana wal cinqinurra, hidda atiis akkanatti Rabbii tokko gabbaraa ittee nu cinqitu, nutiis gabroottan keenya dila qabnu kana dhiifnurra walii haa gallu. Maal irratti walii haa gallu? Amata tokko, waggaa tokko Rabbii kee haa gabbarru, waggaa kaan immoo Rabbii keenya haa gabbarru. So amata amatatti, yeroo yeroo adda fudhannee al tokko Rabbii kee si wajji gabbarra. Akkasumatti immoo yeroo kaan nutis Rabbii keenya wajji gabbarraa nu wajji gabbari, yaada jiddu galeessaa kana haa fudhannuu jaanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana buuse Nabi Muhammaditti. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Qul, je'i jeen, yaa ayyuhal kaafiruun, yaa warra Rabbitti kafartan, laa a'budu maa ta'buduun, waan isin Rabbiin alatti gabbartan san hin gabbaru, walaa antum caabiduuna maa a'budu, isinillee waani ani gabbaru kana hin gabbartanii. So tanaaf lakum diinukum waliya diin. Isiniifis amantii keessan, anaafis amantii tiyya. Wal kabajuu, amantii walii kabajuu har'aan tanaan dimokiraasii miti kan fide, Quraana keenyaan fide. Lakum diinukum, isiniifis amantii keessan. Waliya diin, anaafis amantii kiyya. Amantiidhaatiin wal kabajna. Walaakin al tokko tokkummaa diigama jaamee, tokkummaatu faca'a jaamee har'aan tana ani si wajjiin Rabbii biraa gabbaree, guyyaa biraa atis Rabbii na wajjiin gabbariin Islaamummaa keessatti ulamaa'iin bakka tanarrattiis itti gad jabeessanii ummata barsiisuun ergaa Qur'aanaa fi cumqil Qur'aan arraati. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور، آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى.